ወይኔ ወይኔ፣ share share ጎላ በእናታችሁ። ስለ እነዚህ ልጆች ናጅራን ላይ ታስሮ ስላሉ 47 ኢትዮጵያውያን የሞት ፍርድ ስለተፈረዳቸው የምታውቁ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች እየገባችሁ ድምፅ ሁኑላቸው በእናታችሁ። ያሳዝናል ወላሂ። አይደለም አልቅሰን ኧረ ሙተንም ቢሆን 47 ሰው እናተርፋለን። Gamer የተባለን እያዘጋችሁ አምጡልን በእናታችሁ። Gamer የተባለ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች በእናታችሁ ማጸናችሁ ዛሬ። ወይኔ ወይኔ ija kootiin argeetti kottu ol gali. Kottu ka ija kootiin argee jettu ol gali. ወይ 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 Fariyaa ija keetiin argitee ati? Ee wallahi ija kootiin arge. Fariyaa dubbadhu kaa. Wajjiniin qabamne garuu an biraa jimaadhaan hin qabamne, ijoolleen jimaadhaan qabaman immoo na biraa kophaatti hidhamanii, nu warri jimaadhaan nasiiba deemaa jirru kophaatti hidhamnee, warri jimaa sun bakka biraatti nu biraa hidhamanii mana biraa keessatti. Hojiin turtee ati gaafa sana. Share godhaa waa danuu dhageessu meemee. Wajjiniin jirra, warri maatii fi nu bakka tokkotti qabanii jimaa durba warra jimaa harkatti argame sana kan kophaatti hidhame. Warri kophaatti hidhaman moo? Jarri jimaa baatan sun ijoollee nama afurii arfan sun biraa kophaatti hidhamanii. Nummoo nu bakkeetti hidhanii, warra jimaa sana immoo mana wayii keessatti hidhanii mana. Waa'ee nama 47 dubbataa irraa, obboleessa koo, ijoollee 47 shiishii jimaa waan arge hojii qaban dubbataa irraa. Hubattee taree biroo. Eegaa jarri kun sanumaan qabamanii warruma jimaa sanaan qabamedha. Nan sitti maal. Dhageessan. Dhageessan miti. Share olii godhaa please. Share olii godhaa meemee, nama qabatamaan ijoollee naa jiraanitti qabamtee jirtu, ijoollee 47, firri yoo jiraattan kottaa ol galaa iyyaa. Dhageessanii, firoonni yoo jiraattan ዘመዶች ካላችሁ መታችሁ ገብታችሁ አይደለም ማልቀስ ተንከባል ዘመዶች ካላችሁ ግቡ። 47 ልጆች ናጅራን ላይ የተያዙትን የምታውቁ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች እየገባችሁ ድምፅ ሁኑላቸው፣ የምታውቋቸው ማለት ነው። አቦን ቱርኪ ጀዝባ kana baalan golen jee nama naa galchaabbo 77 ቁጥር ጻፉ። Warra 7 gafa barreessu mee naa galchaa በእናታችሁ። ኔትወርኪ አይ warri waa ijoollee kanaa beektan 7 7 barreeffadhaa። ስለ እነዚህ ልጆች የመን ላይ ተይዞ ከየመን ወደ ሳውዲ እየሄዱ አሺሽ እና ጫት ተሰጥቷቸው በደላላ 47 ልጆች የሞት ፍርድ ተሰጥቷቸዋል። ስለ እነዚህ ዜና የምታውቁ ወይ ዘመዶች ካላችሁ ግቡና ድምፁ ነው። ጫት ተሰጥቷቸው አቦ ኔትወርኪን qabu maal dubbadhu ol galtee. ወይኔ ሐራም ወላሂ ሐራም። Warra galtan dubbadhaa. Diraayilu dirreelu dubbadhu. Warra galtan maa calliftan? Hin sagaleen koo. Dirree nagaamu. Hin dhaga'ama, hin dhaga'ama. Mubaarak. Salaam alaikum. Waan irraa beektan nutti maa illee sin galchineen. Gastii qabadhu taayitii miti. Yoo hin beekne Salaam narraa alaikum. bu'aa. Waalaikum salaam. Yoo hin beekne bu'aa. Jirta Mubarak, waan asirratti dubbannu tokko jira beekta, waan beeknurraa yookiin waan odeeffannoo qabnurraa. Hayyee. Manni hidhaa Suudi Arabiyaa beektee baay'ee ulfaataadha. Ani nama waggaa tokko akkas damee gara biyyaa deebi'ee lammaffallee biyya kanatti deebi'ee jiru. Okay, odeeffannoo malee waa'ee jara kanaan beektu miti. Waa'ee jara kanaas beekta, amma manni hidhaa kun warra maan addaatiin yookiin meeshaa ashiishatiin yookiin immoo jimaa wajjin, sijaaraa wajjin, hoolotaa fi horii osoo oofu warra qabame qadiyaa jedhanii addatti hidhamaa beekta. Obboleessoo, Amma immoo jara warra waa'ee kana jara kanaa jara beekuutti kana deeman. jara Waa'ee kana jara kana. akkamitti jara kana mootu xaaxaaq miidiyaadhaan hordofsiisuu ni dandeessanii jechuu kiyya beektaa, tam sagalee osoo goote xaaxaaq miidiyaa biraan osoo geette ni hordofanii jechuu kiyya. Hayyee. Mubaarak. Waa'ee jara kanaa yookiin fira keessaa namni qabdan nu jenne la. Namni fira qabdan. Mubaarak, Mubaarak, yeroo takka si dubbisa. Waa'ee ijoollee kanaatiif yeroo hedduu sitti na ergatanii si barbaadaan ture. Isaan keessaa tokko obboleessa kiyya kana wajjin dhaladhe. Si barbaadan ture. Mana nama namallee sitti ergee nama si wajji wal qunnamu akka har'aatti carraan arganne. Gaaf tokko geemii nama wayii jira, bakka sanitti mul'attee si jala seenee eegguun siin dubbisa jiru ati baatee kuttee keessalleen TikTok kee kana jala illeedhaan laaluu dandeessa baatii afran irraa. San boodaatilleen biyyaa biyya deemuu eegaltee achumaan hin dhiise. Ijoolleen kun sagaleen isaan irraa waraabee akka Mubaarakitti erguuf irraa waraabee sagalee baay'ee ture bilbila kiyya keessa, guyyaa guyyaan naa bilbilanii sagalee isaanii irraa waraaba. Namni natti sagalee erguu ture Ali Abdallaa jedhama. Mucaan ijoollee Harargeeti. Warra murtee du'aa kana eegatu keessaa tokkos Kaalid jedhama. Ijoollee Calanqooti. Ijoolleen kun lamaan wal taraadhaan hedduudha. Hanga amma mucaa har'a sagalee isaa ol beetetti anatti sagalee ergachuu turan. Sagalee isaanii tokko tokkoon bilbila kiyya keessa ture. Dhingidda wahii bilbila kana keessa haqeen jira. Ammallee dabree yeroo isaan naa bilbilatti yoo na dubbista ta'e, tarii boru naa dawwaluu danda'u, please na dubbisi, ijoollee san siin dubbisiisa. Yoo murtummaan du'aa sun silaa eeggasuu jiranii numa du'an ta'a. Karoorri isaan mubetti himanna ja'anii aslillee maqaa dhawatanii namoota asirratti beekamtii qaban sagalee namaaf ta'an kan hundi kan isaan natti waywaatiniif hin jiru, kan keessaan dhaqee ittiin barreessin hin jiru. Wallaahi yoo uummaduuti isaanii du'atee illee karoorsitti himannaa san haa galmuma isaaniitiin gahatanii, please na dubbisi, ni dawwalanii bilbila isaanii amma kennuu hin danda'a. Garuu bilbila mana hidhaa keessatti akka bilbilamu karaa ittiin dawwalan namni beeku jira. Namni beeku as keessa ana asirraa isaanitti dawwaluun hin dadhabe, yeroo hedduu har'allee mokoree hin dadhabe. Boru yoo isaan dawwalan, please sitti dawwala, sagalee waraabee si fida. Ana Mee murteen kun akkamitti itti murtaa'e, mee nuu himi. Murteen waan namni guyyaa keessaa jiru miti. Anamma obboleessi kiyya murtee waggaa 17 fudhatee amansiisetti, obboleessi kiyya maqaan isaa Mustafaa Abdurrahman jedhama. Obboleessi kiyya dhalootaati. Hangafa keenya, obboleessi takkaan nu jidduu jira. Obboleessi kiyya wajjin dhaladhe nama jalaa kijiba jechuu jira. Obboleessi kiyya haa wajjin dhaladhe maqaan isaa Mustafaa Abdurrahman jedhama. Inni hangafa kiyya. Inni murteen isaa waggaa 17tti murame. Wanni inni qabameen baaluma nama sammuu nama adochuu kajaanii kana hashiishuma kanaan qabame. Ijoolleen ammoo isa bira jiran mana takka keessatti yoo xiqqaate waggaa har'a waggaa lamaffaa fixuuf deemna. Waggaa lamaffaa eegallee jirra walakkaa isaati amma. Soomanni dabre kun waggaa lamaan dabree wanni ta'a ijoolleen sun kana dubbisuu eegalan. Ali Abdallaa fi Khaalid. Obboleettiin Khaalid as keessa jirti. Biyya kana keessatti yeroo hedduu wal dubbisnallee nama asinallee ta'an kan gaafachuu danda'u. Ijoolleen murteen isaanii jalqabumaa'u murtee qalma itti murame. Obboleessi kiyya kun ammoo anuu yaaduu turre. Ijoollee qalma nama qalma qabuu fi nama kaan wal biratti hin hidhanii jee innillee yaaduu ture. Murteen isaa waggaa 17. Murteen obboleessa kiyyaa waggaa 17. Ijoolleen ammoo qalmi itti murtaa'e kun nama 47 kun walakkaan ijoollee sanii gara nama 24 moo akkas isaa wajjin mana tokko keessa turan. Mana hidhaa Naajiraan turan. Eeyyee, mana hidhaa Naajiraan ta'uu dhageera. Hayyee. Neete sagalee bilbila bilbila sana qabu. Bilbila. Xiqqoo akka carraa ta'e sagaleen isaan irraa waraabame. Nan laala mallee. Mee nuuf nuuf ijoollee copy link share godhaa isin immoo. Share godhaa mee share godhaa nama hundatti. Qoy akka carraa ta'e waan kaleessa dheengadda wayyaa kana natti fakkaata yoo argame ni fide. Mucaa ammoo murtuma du'aa itti muramee jiru tokko obboleettiin isaa asirratti fedha haasa'uu qabaatteef hin qabdu ta'e ammoo miseenjeraan sababa ijoollee kanaatti wal barree namni hojii haasa'u jira. Fiduu nan danda'a isillee miseenjeraan dawwaleef. Sagalee hedduu barbaadu turan. Ayyee. Sagalee isaanii kana naqe baatii 4 ga'ee jira sagalee isaanii baatii 5 ga'ee jira asuma bilbiluma kiyya kana keessa ture. Sagalee waraabee yeroo dheeraa qabachuu ni ture. Dhageessanii uummata Qoy keenya. mubee. Mee obbolaa yoo jiraattan as keessa obbolaan hin jirtanu warra ol dudanii taa'artan obbolaan hin jirtanu keessa. Obbolaan hin jirtanu as keessa. Obbolaan qabatamaan ijoolleen ollaa ijoollee 45 Saudi Arabiyaa mana hidhaa jiranii murtee du'aa eeggataa jiran keessaa namni obbolaa yoo jiraattan firoonni yoo jiraattan ol galaa warri kaan immoo narraa bu'aa. Wayyoo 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 wallaahi garaa nama nyaatu anaa nyaatu ilmaan hiyyeessaa. Mubee arkeen jira akkam sagalee isaanii arkeen jira WhatsApp jalatti namaaf share godhan ture WhatsApp jalaan arkee bilbila keessa raabsee jira. Meemee nu dhageessisi. Share godhaa ijoollee nu dhageessisi meemee nu dhageessisi. Isin keessaa namni tokkollee namni waan kana irra deebi'anii hin jiraniif hin jiruumi. Ammoo karaa dandeenyu hundaan bakka dafnee guyyaa torban kana keessatti nama sagalee kana isin ta'u nama miidiyaa irratti beekamtii qabu kana barbaadudha. Ayyee taate mucaan duraan hanga tokko sagalee isinii ta'ee deebi'ee mootummaan dhiifama godheefii jira jee bire uummanni sarma dhagee cal jee.